qabxii olaanaa fidan kan istuudiyootti akkuma sila kaasne istuudiyoo muummichaaf akkasuma Oromiyaa Finfinneetti argamuttis barattoota muraasa affeerachuudhaan isaan biraan qophii geenyu qabna. Istuudiyoo Adaamaatis maaf hafa jennee barataa tokko istuudiyoo Adaamaatis ni affeerra. Sana dura garuu istuudiyoo Finfinneetti barattoonni lamman qabxii olaanaa galmeessan barattoota waldaa misooma Oromiyaa kan bultii addaa eenyudha isaanii isaa waliin kan turtiin taasifameera waan ta'eef waan isaan jedhan maal akkatti dhaga'ame kan irraa hubannu ta'a. Qabxii kana galmeessuuf immoo bu'aa bahii akkamii dabarsan laata barattoota jalaa dhufaaraniifis muuxannoo guddaa waan ta'uu danda'udha. Kallattiidhumaan gara istuudiyoo Finfinneetti daawwattoota keenyas ni malchiifna muuxannoo barattoota kanaa hordofnee deemna. Ani maqaan koo Barattuu Siifan Fiixaa jedhama. Kan hin barachaa ture mana barumsaa bultii addaa waldaa misooma Oromiyaa kan Adaamaatti argamu irraati. Bara kana qormaata biyyoolessaa kan kutaa 12 gosa barnootaa 6 fudhanne keessaati qabxii olaanaa 542 fiduu koo mirkaneeffadheen jira. Qabxiin kunis immoo qabxii olaanaa shamarran fidan keessaa tokko ta'uusaa baruukotti hedduu gammadeen jira. Hundee Tafariin jedhama. Barataa mana barumsaa bultii addaa damee Adaamaan ture. Qormaata biyyoolessaa kutaa 12ffaa bareen gaddaa kennameen gosa barnootaa 6 keessaa qabxii 548 fiduudhaan qabxii olaanaa galmeesseen jira. Qabxiin kunis qabxii olaanaa galmaa keessaa tokko ta'uusaa agogoottis baay'ee gammadeen jira. Mana barumsaa bultii addaa kanan seene yeroo 9 baradhu jechuudha. Yeroo sanatti kutaa 8tti qabxii gaarii galmeessuudhaan barattoota Oromiyaa keessa jiran hunda dorgomuudhaan carraa sana argadhee gara mana barumsaa sana seenuu danda'eera. Mana barumsaa sana ergan seenee immoo kutaa 9 kaasee hamma kutaa 12 xumurutti achumatti hin baradhe jechuudha. Ani kan mana barumsaa bultii addaa galee kutaa 9ffaatti ture. Jalqaba kan deemes kan ramadamne damee gudaritti ture. Damee gudaritti waggaa tokko baradhee booddee dameen achi jiru cufamee Adaamaatti deemine. Adaamaatti waggaa 3 fudhanii kaasee amma 12tti baradheera. Haalli achi keessa jirus baay'ee namatti tola. Haalli baruuf barsiisuun isaanii walitti dhufeenya ijoollee wajjin qabnu haalli itti ijoollee wajjin jiraachaa turre. Akkasumas immoo barsiisonni keenya akka maatiitti nu deeggaruu isaanii akka maatiitti nu gargaaruu isaanii waan guddaa nuuf ture. Milkaa'ina keenyaafis immoo yeroo caalaa kan gatiin guddaa qabannee yaadnu dhamaatii barsiisonni keenya nuuf godhanii dhamaatii ofii keenyatti dhamaanii irratti dhamaanii qo'achaa ture. Dhamaanii dadhabuu keenya waan ta'eef iccitiin keenya milkaa'uu keenya inni guddaan keenya dhamaatii keenya jedhama. Yaaddoo maatii akka ittiin daddamadhee jalqabuma kutaa 8 yeroo xumuree waa'ee mana barumsaa sanaa nan dhaga'an ture. Sana booda achi seenuudhaaf baay'ee kutannoo guddaan qaban ture ittiin qophaa'ee qormaata isaaf. Achi booda ergan carraa sana argadhees baay'ee hawwii guddaadhaan waan hin seenee fi maatii yaaduu kan jedhamu garuu baay'ee na rakkisne. Maaliif xiyyeeffannoon koo inni guddaan barnoota koodha. Ergan achi seenee barnoota koo irratti guutummaa guutuu sarratti xiyyeeffadheen hojjechuu qaba jedhee waan of amansiisee fi sansan of amansiiseen dhiisee jechuudha maatii yaaduu. Umurii sanatti maatii irraa adda baanii umurii waggaa 15tti 14tti maatii irraa adda baanii qophaa keenya jiraachuun ni ulfaata. Garuu sa'aatii sanatti maatii irraa adda baanus obboloota haalaaf uummanneerra obbolaa qabna. Hiriyoonni keenya akka obbolaatti nu ta'anii barsiisonni keenya akka maatiitti nu ta'anii yaaddoo maatii yaaddoo mana akka dandamannu maatii nu ta'anii nu gargaaranii nu wajjin ta'anii yaaddoo sanas akkuma jennu jennee darbeenya keessa baaneerra. Kunis immoo muuxannoo fuulduraaf yuunivarsiitii gaafa galluufis immoo akka nuti hin rakkanneef muuxannoo sun ta'ee jira. Maatiin koo kan ilaalanii fagoo waan jiraniif maatiin koo dhiyoo miti. Isaan sababa hojii garaagaraaf dhimma garaagaraa yeroo qabaatan naannoo Adaamaatti dhufu taanaan guyyaa sanbataarra mooraa mana barumsaa keessatti dhufanii na dubbisuu hin danda'u. Gaafan isaan barbaadu bilbilaan na naasofsiisanii haadha koos abbaa koos jechuudha obbolaawwan koos. Kaayyoon keenyas inni guddaan barumsa keenya irratti xiyyeeffannee jabaannee akka fuuldura keenyaaf milkoonuuf waan ta'eef kan nuti maatii keenya dhaqnee dubbisnu gaafa ayyaanaa fi walakkeessa ministeeraa fi gaafa ganna gallu malee kanaan achi barumsa keenya irratti xiyyeeffanna. Maatii keenya yaadnes bilbilaan haasofsiisna. Yoo maatiin keenya dhiyoo jiru ta'e immoo amma fakkeenyaaf ani asumadha naannoo Finfinneedha. Maatiin koo yeroo yaadanii na dubbisuu barbaadanis immoo dhufanii guyyaa sanbataa yookiin sanbata xiqqaa
dhufanii dallaa mooraa barumsaa keessatti dhufanii dubbisu. Malee kana achi bu'anii gaafa maatii yaadnu bu'anii manatti galee dubbisu ammoo hin jiru. Ani carraa sana argadhee mana barumsaa bultii addaa seenee barachuu kootti baay'ee carraa qabeettiidha jedhee nan amana. Sababni isaas mana barumsaa sana keessatti xiyyeeffannoon keenya guutummaa guutuutti barnoota keenya irra qofaadha. Otoon mana jiraadhee silaa wantoonni adda addaa kan yaada kuwatan jiraachuu ni malu. Hojiin mana keessaa jira keessumaa shamarraniif. Sansan jira wantoonni adda addaa akka barnoota kootti guutummaa guutuutti xiyyeeffanne kan na taasisan jiraachuu waan danda'aniif achi galuun koo garuu xiyyeeffannoo guddaa itti kennee ittis dadhabee qabxiin har'a galmeesse kana akkan galmeessuu danda'uuf na gargaare. Kanaaf immoo gammachuu guddaan natti dhaga'ama. Kutaa 10tti qormata qoramne sanii gosa barnootaa 10 fiduudhaan foorii fideen gara 11tti darbe. Irra caalaa koomitimentiin itti fakkaatan jechuun itti of dadhabnee of laannee dhamaun keenya dhamaatii nuti argannee dhamaatii nuti kennineettu wanti nuti facaasneetu deebinee arganna waan ta'eef kallattii hundumaan namni waan facaasee argata waan ta'eef wanta itti dhamaanii argachuun keenya immoo hojii rabbiidha. Kanaaf namni kamiyyuu wanta ofiisaatti kennee naaf ta'a itti milkaa'ee yoo taa'anii hojjete karaa kamiyyuu milkaa'ina nagaarii argata waan ta'eef ani gama kootiin iccitiin kamiyyuu hin jiru. Iccitiin inni guddaan koomitimentii fi itti dhama'uu keenyadha jedhama. Mana barumsaa bultii addaa keessatti haalli baruuf barsiisuu jiru baay'ee gaariidha jedhee namanaan bakkeewwan kaaniira baay'ee filatamaadha jedhee namana. Sababni isaas tokko barsiisonnis barsiisotaatiin alas hojjettoonni achi keessa jiran hundumtu kallattii hundumaan nu gargaaru barnoota keenya irratti akka xiyyeeffannu sanaan alaa poorshiiniillee akka waliin geenyuuf akka xumuruu dandeenyuuf baay'ee itti dadhabanii hojjetu. Barsiisota keenya illee sa'aatii barbaadneetti wanta nuuf hin galle dhaqnee gaafachuu ni dandeenya. Yeroo hundaa achuma keessa waan jiraataniif isaan qunnamuu dandeenya. Nu jajjabeessu laayibirarii guutuu qabna. Waan dhumaa seeraan waan fayyadamnuu fi baay'ee carraa guddaadha jechuudha. Yeroo ittiin qo'addu qaba jechuun koo amma fakkeenyaaf sa'aatii 9tti kilaasitti galaa nuti mostly yeroo baay'ee amma sa'aatii 11tti nam boqodhaa. Taphoonni garaagaraa jiru mana barumsaa keenya keessa kubbaan jira teenisiinis ture taphoonni garaagaraa jiru waan ta'eef kana kanatti of bashannansiisna. Sana booda immoo gama kootiin sa'aatii 11 booddee dhiqadhee maal jedhee irbaatee nyaadhee gara laayibiriitti seena. Laayibiriitti amma dubbisuu qabu nama dubbisa. Irra caalaa waan hubachuu qaba erga hubadhee booddee waan qabadhee nan baha. Yeroo kaanitti immoo yeroo hafeettis immoo qulqullina fi eeggachuudhaan ijoollee wajjinis immoo haasa'uudhaan hiriyoota keenya wajjin walitti haasa'uudhaan namni qofaan jiraatu waan ta'eef quunnamtii hiriyoota keenya wajjin qabnu hawaasa barumsaa keenya qabnus immoo dagaaguu qabna waan ta'eef kanaanis immoo yeroo keenya mijeeffanneetu itti fayyadamaa ture gama kootiin. Nuti amma barumsaa keenya keessatti irra caalaa barsiisonni sirriitti nu ibsu sirriitti nu barsiisu garuu irra caalaa immoo beekumsa nuti kan nuti arganna jennee yaadnu wanta ijoollee wajjin mari'annudha. Fakkeenyaaf ani yoon baay'ee danda'a ta'e barataan tokko fiigsii ta'uu danda'u fiigsii irratti danda'uu danda'a. Inni kaan immoo maasii danda'a. Kana waan jiru waan ta'eef walitti mari'annee gaaffiin tokko irratti ulfaate barataa biraan nan gaafadha. Barataan biraas gaaffii irratti ulfaate ni gaafata. Hiriyoota keenya wajjinis immoo yeroo dhaabbataatti doomii keessatti mari'anna. Doomii keessatti gaafa laayibiriidhaa gallu wanta nuti ulfaate qabannee dhufna mari'anna gaafanna. Yoo kunis immoo nu galuu baate immoo barsiisaa bira deemnee gareedhaan barsiisaan gaafanna. Irra caalaa garuu guruupii effektii qaba jedhee amana. Kanaafis immoo ragaa inni guddaa kan jedhee amanu qabxii biraan dhufeedha. Barataan hundumtuu qabxii olaanaa fide kunis immoo maalidha waliin qo'anna waan ta'eef wal mari'anna waan ta'eef beekumsi inni tokko qabu kaanis ni qaba. Iccitiin guddaas immoo kanuma jedhee amanan gama kootiin. Dhugaa dubbachuuf fakkeenyaaf qabxii barreen gaddaa dhufe naawal faayidaas fa'aa galmeessisanii mooraa mana barumsaa keenya keessatti fakkiin isaanii maxxanfamee jira. Gaafa kilaasitii baanee doomii deemnu argina. Gaafa kilaasitii baanee kaaffee deemnu argina. Wanti sun mooraalii nama keessatti hin ka'a. Raajiin fa'aa caalaan fa'aa fakkeenyummaa guddaa ta'anii darbaniiru. Nutis immoo isaan duukaa buunee karaa isaan irra deemne icciituma isaaniitti milkaa'aniin sirriitti dhamaanii milkoofne irra dheena mana gama kootiin. Barattoonni na dura jiran
qabxii olaanaa galmeessanii kan darban barattoonni shamarranii isaaniin fakkeenyummaa isaanii qabadhee daandii isaan irra deemanitti milkaa'an itti cimuu isaanii itti dadhabuu isaanii san ilaalee anis akka isaanii yoon itti dadhabee qabxii san fidachuu nan danda'a jedhee of amansiisuudhaan itti jabaadhee hojjechaan ture jechuudha. Keessumaa immoo mooraa keenya keessatti qabxiin isaanii sun suura isaanii wajjin maxxanfamee jira. Sana yeroo hundaan ilaala yeroo bira darbu dhaabadhee ilaala ani bakka sana keessa akka iddoo kam taa'uu danda'a jedhee of madaalaan deema jechuudha. Zan inni sun mooraalii naaf kenna jabaadhee itti dubbisaa akka hin deemu akka abdiin kutanne haalota garaagaraatiin akka hin qabamne na godhe saniin milkaa'ee qabxii sana fidachuu danda'eera jechuudha. Ani akka namanutti ijoolleen shamarranii naachuraal saayinsii hin danda'an jedhee naman itti dadhabnaan of amansiisnaan haalli mijataan uumamnaafiin manattis ta'ee bakkeewwan garaagaraatti ni danda'u jedhee namana. Anis isa of amansiiseenii itti jabaadhee hojjedhee gaaffilee garaagaraa baay'ee yaalee itti qophaa'ee qabxii sana argachuu danda'eera jechuudha. Keessumaa immoo akkan ofii koo yaadutti qabxii sana argachuu akka hin danda'u kan na dandeesse. Keessatti qormaanni barnoota herreegaan nuyi qoramnu akka kan biyyoolessaa sanamti isarra xinnoon ulfaata. Isan sanaaf qophaa'aa waan turee fi akka sanaatti qophaa'aa waan tureef qormaata biyyoolessaa sanarra yeroon taa'u immoo inni naaf salphatee ture. Sanatti shaakalaa waan tureef jechuudha. Inni akkan qabxii kana galmeessuu na taasiseera. Akka fakkeenyaatti kan fudhadhu maqaa ishee dhagaa kanan ture Dr. Eebbisee Addunyaa. Isheetiin akka fakkeenyaatti fudhachuu nan danda'a. Maatsiidhaan PhD ishee akka isheen hojjette odeeffadheen ture. Saniifuu maatsiin shamarran hin danda'an jedhamee amanama ture. Garuu isheen dandeessee cimtee PhD ishee hojjechuu ishee arguun koo anis sanarra ga'uu nan danda'a kan jedhu na keessatti uumeera jechuudha. Inni guddaan dhamaatii madha. Kan biraa immoo fedhii qabaachuudha. Fedhii barumsaa qabaattee ittiin milkaa'uuf fedhii qabda taanaan wanta ittiin milkoofne hin jiru. Ijoolleen barumsaa keenyaa immoo nu argaa guddataa waan ta'eef akkataatti qo'achaa turre akkataatti deddeebi'aa turre argaa guddataa waan ta'eef nu caalaa akka isaan galmeessisan shakkii tokko hin qabu. Nu caalaa akka isaan fidanis immoo shakkii tokko hin qabu. Nan eegaanii nu caalaa akka isaan fidanis immoo abdiin qaba. Barattoota na duuba jiran kan hin gorsu jabaattanii yoo hojjettanii yoo dadhabdaniif fedhii guddaa barnootaaf qabaattanii kutannoo yoo qabaattan lafa san qabxii san argachuu dandeessu wanta barbaadan argachuu ni dandeessu wanti karaatti sin dhaabu kamiyyuu hin jiraatu jedheen isaanitti hima yoo jabaatanii hojjetan kan nu galmeessine kanaa ol baay'ee fagaatanii fiduu akka danda'an nan amana jabaadhaa isaaniin jedha. Ani duraan dursa kan gaafachiifachuu barbaadu waaqa kan nageedha. Dandeettii kootiin kan anas ga'ee dandeettiin na kennanis ga'ee itti aansuudhaan immoo gammachuu koo caalaa kan itti gammade caalaa qabxii hoonatti kan aarsaatti baasanii galma amma kana ga'ee kan ga'uuf kan baay'ee itti dhama'anii fi aarsaa godhanii abbaa koo fi obboleettii koo baay'ee galateeffachuu barbaada. Naaf jedhee waan baay'ee godheera. Naaf jedhee qophaa sana guddisee hameen koo yoolummaatti duute qophaa sana guddisee obboleettiin koo akka haadhaatti taatee na guddiste isaaniin baay'ee galateeffachuu barbaada. Itti aansuudhaan immoo mana barumsaa koo barsiisota koo hiriyoota koo akkasumas immoo hawaasa barumsaa keenya hundumaa baay'ee galatamaa jechuun barbaada. Duraan dursa kan galateeffachuu barbaadu waaqayyoon uumaa koodha. Har'a sadarkaa kanarra kan akkan ga'u kan na taasise isadha. Qormaata kan nagaan kan qorame qabxii kana galmeessifachuu akka danda'u kan na gargaare uumaa koodha waan ta'eef jalqaba irratti waaqayyoon galateeffachuu nan barbaada. Itti aansuudhaan garaatiin kan na bira dhaabbatan barsiisota mana barumsaa koo maatii koo hundumaa keessumaa haadha koo fi abbaa koo hedduu isaan galateeffachuun barbaada. Waan isaan gaafadhe hundumaa naaf dhiyeessaniiru lafa isaan barbaade hundumaatti na wajjin turanii haamilee naaf ta'aniiru. Isaaniin hedduu isaan galateeffachuun barbaada. Nuti isin galateeffanna waan keessaniif. Daawwattoota keenya kan hordofaa jirtan barattoota qormaata bara 2013 seensa kutaa 12ffaa fudhatan kan mana barnoota bultii addaa waldaa misooma Oromiyaatti qabxii olaanaa galmeessisan 101 keessaati. Isaan kun kan gara fuulduraatti argamanidha. Barattuu Siifan fi
barataa hundee tafariiti kan amma istuudiyoo Finfinneetii daawwattoota keenya biraan ga'aa turre asis immoo barataa biraa hiriyyaadhuma isaanii ta'e qabannee istuudiyootti argamna bilisee. Barataan nuti istuudiyootti affeerre immoo Kookee Tasfaayee jedhama. Kookee Tasfaayees barattoota qabxii olaanaa mana barumsaa bultii addaa waldaa misooma Oromiyaa irraa argatan keessaa isa tokkodha. Kookeetiin baga nagaan dhuftee baga gammadde siin jenna. Kookeet hiriyoota keellee teenyee wajjumaan daawwataa turre atis wajjin isaan wajjin akka turtee nuu kaasaa turte mee jalqaba irratti qabxii kana argachuu keetiif bu'aa dadhabbii keetii kana gaafa sadarkaa olaanaadhaan argattee ija keetiin argitu maaltu sitti dhagahame miirri ture maal fakkaata? Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e saariin baay'ee hidhamee turee fi qabxiin kun tariitii na jalaatii badee ganna jalaa bu'uu danda'a yaaddaan ture maatiin kooleesuma kan dhiphachaa turanii haa ta'u malee qabxichi gadhiifamee yeroo ijoolleen nuti bilbilanii dursanii natti mana tuun laallatiin akka nagee namarraati baay'een gammadee dhugaa dubbachuu yoo ta'e gammachuu guddaatu natti dhagahame. Mee gama biraatiin qabxii kan argachuuf immoo dhamaatii guddaa barbaada. Nama hojjeteetu sodaadhaan guutamee bu'aa firii bu'aasaa sana kan eegu atis miira sana keessa turte bu'aa kan argachuudhaaf qabxii amma galmeessitee kana galmeessuudhaaf tarii haala kam keessa dabarsite? Hundumaa caalaatti addunyaa barnootaa keessatti wanti barbaachisaanii haala itti fayyadama yeroo beekuudhaaf inni lammaffaan immoo tooftaa qo'annaa gaarii qabaachuudha. Inni kun wanta baay'ee barbaachisaa ta'edha. Isa kana irratti isaanis barsiisota kootii wajjin ta'anii cimsanii irratti hojjechaa turre kutaa 9ffaatti kaasee erga mana barumsaa bultii addaa waldaa misooma Oromiyaa galee kaasee akka nuuf fooyyessuuf haala itti fayyadama yeroo irrattis haala qo'annaa irrattis barsiisonni kun cina dhaabbachaa turanii gama kanaan anillee isaan galateeffachuu baay'een barbaada. Irra caalaatti yeroo bal'aa qo'annaatiif kennuuf koodhaa fi kitaabota nafa fayyadan addatti isaanillee kana dubbisiidhaan yaadannaa kennan sanatti fayyadamee qo'achuu koodhaa kan keedha milkaa'insa kanaan kanan keedha yaadu hundumaa gaarratti garuu yaa'u gargaarsa waaqayyoodha. Mee qabxii kan kee mee daawwattoota keenyatti beekama qabxii kan kee maqaan turre qabxii ati galmeessite meeqa bara kan? Qabxiin koo siivikiin ergaa qameeti 548 dha. 700 keessaa garuu 643 dha. Hundee tafaree wajjin wal qixxee natti fakkaata. Dhibba siivikiin gaafa haqamu. Mee Kookeet gara waldaa turtii kee waldaa misooma Oromiyaa mana barumsaa bultii addaa waldaa misooma Oromiyaatti adeebinuuti maatiirraa adda ba'anii maatiin nama bira hin jiru taanaan xiqqoosee ulfaachuu danda'a. Garuu immoo bakka sanatti barattoota hedduu wajjin barattu waan ta'eef turtiin kee bakka sanaa maal akkam ture? Turtiin koo yeroo sanatti kutaa 8ffaatti gaafa dhufe koo hagamii yoo ta'u garuu xiqqooshee ijoollummaan tureera. Sun naaf yaaddoo ture keessumatti yoo ati koo mucaan kun deemattee falmii guddaa ture mana keessatti. Haa ta'u malee garuu abbaan koo yeroo baay'ee konfidaansii qaba jechuun wanta kam keessatti yoo riskii fudhachuun hammam bu'aa qabeessa akka nama gorsaa bittamanuu fi isaan murteessanii akkan gara mana barumsaa bultii addaa dhufu godhanii murtoo sanatti gaa anillee hagaa irraan gaabbu baay'ee itti gammada. Maaliif mucaan nu bukeetii hafte tokko jirti ijoollee matu na bukeetii hafe sodaa maatiidhaaf isaaniitti sodaa qaban irraa hankee haa ta'u malee garuu erga dhufnee booddee garuu maatii yaadnee boo'uun tureera nyaata lagachuun tureera sun san darbee garuu har'a kun sadarkaa kana geenye milkaa'insa kana gaafa garuu maatii koos galateeffachuu barbaada waaqeffachuu galateeffachuu barbaada. Tarii murteen abbaan isaanii fudhatee har'a bu'aa gaarii Kookeet irra ga'eef murtoo isa sirrii ta'uu nu kaaseera. Baay'ee gaariidha. Mee Kookeet egaa Kookeet barataa gosa barnootaa fiiziksiidhaan dhibba fideedha. Mee akkamiin fiiziksii dhibba fiduu dandeesse? Barnoota kan haala kamiitiin kanatti hordofaa turte? Wanti sana jala barataa kana waa'ee beekumsa isaa qabuun ture barnoota fiiziksii kan dhagee kutaa 6ffaatu hin jirudha. Akka calaatee mana barumsaatti baradhu keessaa 7ffaa 8ffaa kan fiiziksii barsiisu mucaa'eessuma kootiidha ture mucaa wasiila kooti ture. Isa baay'ee isaa sodaa dhufi natti dheekama jedhee isa biyyaa dhufi fiiziksiidhaaf xiyyeeffannaa addaa kennedha kan dubbisu. Fiiziksiidhaaf erga qofan dubbisan ture yeroo sana sababiin isa sodaadhuu fi sun adeemsa keessa xiyyeeffannoon fiiziksiidhaaf kennu suni caalaatti dandeettiif gaamusaan fiiziksiidhaatti qabna guddisaa dhufe booddee keessas immoo erga mana barumsaa bultii addaa galeeti barsoonni baay'ee ciccimoo ta'an keessumattuu saabjektii fiiziksiitiin barsaa galateeffachuu barsaa girmaa kan jedhaman jiru isaan sirriitti nu barsaa turani sun egaa fiiziksiidhaan akka milkaa'u na godheera kitaabota
idilee kan barataa irratti xiyyeeffachuun koommoo caalaatti qabxii intaransii irratti milkaa'insa akka argadhu na godheera. Tolee, xiyyeeffannaa kennuun hangam barnoota tokko akka bu'aa qabeessa taatu sabjektii kamiinuu taanaan hangam bu'aa qabeessa akka ta'uu danda'amu waan muuxannoo namaa ta'u barattoota birootiifis muuxannoo ta'uu danda'u kan kaaste kookeet fiiziksiin alattis qabxiiwwan barnoota kaawwan qabxiiwwan gurguddaadha kanatti galmeessite tarii waldaan misooma Oromiyaa barattoonni baay'een bifa kanaan qabxii olaanaa barnoota isaaniitiin gahumanii akka ba'an taasisuu keessatti gahee olaanaa qaba. Tarii haala waldaan misooma Oromiyaa mijeesseen alatti barattoonnii fi amalli qo'annaa keessanii amalli hordoffii barnoota keessanii barsiisota milkaa'ina amma argatte kanaaf qabxii olaanaa galmaa'e kanaaf hangam gaheessa baatee ture. Milkaa'insa sana argatis dabalatee akkuma waliigalaatti barattoonni mooraa barumsaa sana milkaa'insa sana argatan keessatti gahee manni barumsichaa qabu haaluu hin danda'amu. Garuu immoo nuti barattoonni tumsa nuti waliif goonuun keessumatti iyyuu gareedhaan qo'achuu gaaffii wal gaggaafachuu laabirii waliin argamnee haala mijataa ta'e uummanni qo'achuu keessatti inni kun deeggarsa guddaa nuuf qaba ture. Barsiisaan isaanii nu barsiisuun dabalatatti kitaabota garaagaraa irratti gaaffii waliif fiifinne wal gaggaafannaa wajjin qo'annaa barsiisaalee waliin deemnee haasofsiisna turre sun baay'ee nu gargaareera yaadan. Tolemee gaaffii gara xumuraattis dhufaa jirra waan ta'eef mul'ata keessa gara fuulduraa tarii amma fiiziksiidhaanis dhibba olaanaadha. Barataan tokko yeroo baratu gara fuulduraatti waan ta'uu barbaadu qaba. Barnoota kee sadarkaa olaanaa maaliin yoo itti fuftee hawwitaa maal ta'uus barbaadamma? An durumaa kaasee kanan jaalladhu konistiraakshiniidha. Gamooleen arkitekchararii baay'ee biiftuu ta'anii jiran hojjetaman babbareedanii hojjetamanii baay'ee na hawwatu turanii durumaa kaasee isa sanaaf xiyyeeffannoo addaan kennan ture. Ergan guddadhees immoo kamii yoon baradhee fiildii kamiraatti yoon bobba'ee abjuu koo kana milkeeffachuu danda'a inni jedhu hawwii makoo ture gaaffii guddaa ture isa kana egaa barsiisota duukaa taasisee wanta jirus qoqqoodhee gama konistiraakshanii irratti barachuudhaaf murteesseen jira. Isa kanadha. Meetarii konistiraakshiniidhaan biyyi keenyas biyyoota addunyaa irra jiran keessaati sadarkaa gadaanaa irratti kan argamtu jechuun ni dandeenya. Biyyoota Afrikaa irraati reefuu gara konistiraakshiniidhaan tarii gamoowwan gurguddoo babbareedoo ta'an ol fagaatan ijaaruu kan jalqabame reefuudha. Tarii gaafa guddattanii injineeringiidhaan siviil injineeringiidhaan sadarkaa guddaa geettu wanti ati jijjiiruu barbaadduu fi tiyooriidhaan ala fakkeenyaaf amma kan barataa jirtu saayinsii isaatii amala xinnummaarraa diizaayin waa gochuu harkaan bocaan fakkeessuu ni qabda dandeettiidhuma fiiziksii dhibba fiduun akkasuma hawwiidhuma keerraatii kan ka'e kana. Konistiraakshii keessatti beekumsi fiiziksiin gahee tokko qaba. Isaan alatti garuu addatti boca kan jaallachuun dandeettiin akkasii baay'ee barbaachisa. Anis fiiziksii san dhibba fideef qofa miti. Mooraa keessatti waraqataa wantoota garaagaraatiin sheepilee garaagaraa kan manaa kan wantoota garaagaraa godhe even giiftii garaagaraa inni sun caalaa godheen itti fayyadamaa ture. Konistiraakshiniiwwan garaagaraa hidhoota garaagaraa fakkeenyaaf gurguddaan akka Abbaay Itoophiyaa fi Afrikaaf baay'ee barbaachisaadha. Isa kana haaluun hin danda'amu isaa ta'eef gara fuulduraatti yoo waaqayyoon milkeesse injineera guddaa ijaarsota gurguddaa akkasii hojjetu ta'uu barbaada. Tole, xumura irratti ergaa qabdaa dhaamsa nama galateeffachuu qabdu? Dhuma irratti kanan galateeffachuu barbaadu hundumaa caalaa waaqayyoodha. Maatii keenya keessatti kadhannaan iddoo guddaa qaba. Isa sanadha yoo caalaatti akka milkaa'uuf iddoo guddaa gahee guddaa kan naaf taphate. Isaan alatti immoo mana barumsaa bultii addaa baay'ee galateeffachuun hin barbaada. Maaliif haala mijataa kana mijeessanii barattoonni ciccimoo ta'an iddoo tokkotti walitti qabamanii haala mijataa ta'e keessatti kitaabni laabirii bakka guutetti barachuudhaaf haala mijeessuun isaanii baay'ee namatti tola. Isa kana isaaniin galateeffachuu nan barbaada. Akkuma kana barsaa koo, barsaa fiiziksii, barsaa herregaa fi barsaa keemistirii baayoloojii isaan kana hin barbaada. Tole, barataa Kookee Tasfaayee Tasgaraa qabxii olaanaa barattoota waldaa misooma Oromiyaa qormaata seensa kutaa 12ffaa bara 2013 galmeessan keessaa isa tokko ture. Sana duras istuudiyoo keenya handhuura Oromiyaa Finfinneetti argamu irraa barataa Hundee Tafarii qabxii 548 akkasuma Siifan Fiixaa Hiikaa 542 addatti immoo barnoota herregaatiin qabxii 100 guutuu fiduudhaan barattoota bara kana waldaa misooma Oromiyaa mana barnoota bultii addaarraa raajii hojjetanidha. Isaaniin hedduu galateeffannaa. Sagantaan keenya daa'imti Oromiyaa kana fakkaata.